Malee amma obboleessa koo wanta biraa keessa hin galu. Polotikaa biraa keessas hin galu. Warri jechuudha amantii musliimaa kan taatan hundi keessan na gargaara. Bakka waan tokko illee hin qabu. Ilaa, waa tokko ani hin qabu. Laa, kun maqaa kootiin kanaan dura birriin funaanameera beekamuu diina irratti qabatanii. Na gargaara, warri musliimotaa. Na gargaara. Ilaa, ilaa, na gargaara, na gargaara, na gargaara. Waa tokko laa hin qabu laa. Waa ilaa, dhugaan siniin jechaa. Ani. Egaa waamicha dhaammate. Ishi qoy tasii afaan jedhee beekan. Waamicha si waammate. Ishi. Na ficcisiisi. Laa, kunoo amma obbolummaa wanta nama ta'eef hojii gaarii hojjedhee sin gammachiisee utuu hin ta'in, waan nama ta'eef hojii malee ta'aa jira. Hojiin qabu, eeggan hojii dhiisee waggaa tokko fixaan jira. Waa tokko hin qabu, mana keessa waa tokko hin qabu. Laa, kunoo taa'umsi kiyyallee kunoo laal, ilaalaal, taa'umsa caccabee. Laa, kunoo taa'umsa kanarra hin taa'aa. Laa, kunoo laal, argite miti? Taa'um argite miti? Mube Mubaarik, Rabbiin sodaadhuuti na gargaarsis. Ilaal, kunoo na guddisi. Akka musliim dhaggeeffadhu gaa, dhaggeeffadhu miliyoon, dhaggeeffadhu, waa tokko sitti hima. Dhaggeeffadhu. Gargaarsa immoo dhaggeeffadhu, laa, dhimma gargaarsaa irratti waa tokko sitti hima. Akka nama tokkotti yoo rakkatte, ilmi namaa rakkate miliyoon ofirarraasee yookiin immoo rakkate akka nama godhe jedhamurra ilmi namaa gargaaramee wayyaa'uu anu dhaamsa kooti. Dhaamsa kooti. Garuu musliimoonni na gargaaraa isii jettu, ilmi namaa namoonni na gargaaraa yoo jette wayyuu akka namoomaatti haa gargaaramu. Namoonni jechuudha garaa laalaaftan, namoonni na jaallattan, hojiin kiyya sin gammachiisuu dhaggeeffadhu. Laa, kunoo. Akkas jedhe. Ilaali, laa, kunoo, kunoo ilaali, kanarra utuu hin taa'uudha kan caccabee. Laa, dhaggeeffadhu, gatiin qabdu dhaggeeffadhu, sittiin hima jechuudha. Muudiin irratti qabatame muudii sitti hin fakkaatin. Kaleessa. Waa'ee muudichaa waati manatti baradhu achi taasee hin jedhe. Isheedha bakka amma jechuudha. Gatii namni biraa muudii sitti qabateefi. La muube, dhaggeeffatta miti? Kunoo na gargaara, bakka hiyyummaa kana keessa na baasaa, hojii tokko akkan qabadhee taa'u, hojii tokko akkan uummadhu na taasisa. Anni imma kanaan boodani. Mee waamicha dhaggeeffadhu, nuti qabadhu waamichaati akka islaamaatti gooteefi Ustaaz Ahmad hin jiru waan ta'eef, hiriyaa koo taanus Ustaaz Muhammad illee hiriyoota kooti, hangafan ta'aa fi lamman jaraatiif isuma dhuguma. Garuu immoo laa, amma amantaarraa amma jaraan beeku gattiteefi akka amantaatti hin bakka nu eeyyamu yoo jarri nu eeyyamanii gargaarsi akka islaamaatti jedhanii, akka islaamaatti jedhee akkati waamicha waammattetti nan laala kamii. Ustaaz Ahmad, Ustaaz Muhammad, dubbadhaame. Dhageessanitti waamicha isa. Dubbadhee ba'u mube sirraa bu'uu fedheeni dhiifama. Ahmed faa, Muhammad faa, dhiifama naa godhaa, na galchaa. Sekeendii 5 duwwaa dubbadhee bu'a. Ayyee. Bu'uu danda'u. Naa eeyyamte? Baay'ee. Ayyee. Galatoom, ulfaadhu mube, anillee sinirraa bu'a. Obboleessi keenya gaammilee waa baay'ee kaase. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gad of deebisaa ture jedhe, sirriidhuma jedhe, warra rakkattu tan gargaaraa ture. Warra dhiphatan, yaa, warra dhiphatan gargaaraa ture, warra dhukkubsatan fayyisaa ture. Sirrii jedhe. Mube, yeroo obboleessa keenya miliyoonii bira dhaabbanna jennee haasa'aa turre, waa tokko viidiyoo tokko jedheen ture, yaadattee yaada. Bor biliyoonii amantii isaa borittis deebi'uu danda'a jedhee dubbadheera. Yaadatta yaada, namoonni tokko tokko beektu jedhee yaada viidiyoo kana kan dhageessanii. Bor miliyoon amantii isaa islaamummaatti illee deebi'uu danda'a. Namummaadhumaaf isa gargaarraa, oromummaadhaaf jedheen dubbadhe. Deebi'ee jireenya isaa kan isaatti illee deebi'uu danda'a miliyoon jedhee dubbadhe. Wanta hin jedhe immoo 90% mul'ataa jira jechuudha. Namoonni tokko tokko viidiyoon miliyoon gadhiisu argaa jirtu. Waan godhu hundaa fi itti gaafatamummaa isa fudhata jedhee nama naan akka kootti dubbadheen ture yeroo sana jechuudha. So, an dubbachuun kun na fayyadeera, amantootas fayyadeera jedhee yaada. Tokko isa kana. Lammaffaa, nuyyuu baay'ee gadi of deebisne mube. Fakkeenyaaf, miliyoon jireenya akkamii jiraachaa ture kaleessa? Jireenya inni jiraataa ture sana keessatti gadi buune, jireenya sana hin jiraatin jenne, akka inni buddeen nyaatu isa goone jechuudha. Beektu, baay'een keessa seenaa miliyoon kaleessa keessa ture. So gabaabumatti Maal jechuudha? Maal jechuudha? Gabaabumatti Baay'ee of kabajinaatiin liffii of kabajinaatiin. Arraba dhiisi. Nama guddaa jira. Arraba dhiisi. Arraba. Miliyoon mute, no, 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 arraba fayyadamin. No, no. Of kabajin. Ila muubee La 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 la, arraba sitti mute si godheera, dhiifama, dhiifama, qoy. Namootaaf kabaja qabaadhu, namoota kabaja qabaadhu, namoota lamuu mana kana. Namoota block na godhanii, Ustaaz Ahmad lammata mana kanatti hin deebine jira. No. Miliyoon tasgabbaa'e mubee koo nama Oi, akka miliyoon nyaatu sagal mubee kaleessa fi Mana baradhu. Yoo baradhe mana baradhu waajjiraan gastii hostii ol argadhu. Aadelle. Amma gaaffii keetii deebisii kenneen nan deemta. Maal jechuudha laa kun maal jechuudha? Nama udaan nyaatuun buddeen nyaachise Ustaz Ahmad keenyaa yookiin keessatti Ustaz Muhammad yookiin Ustaz nama udaan nyaattu buddeen nyaachifne bara. Takka takka. Wayyo, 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 wayyo. Waajii dhiifama. Waajii, waajii. Ande. Waajii ana si dhiifama. Baay'ee laa ilaa. Jaarraa isaa jira gadi deebi. Barsiisaa Ahmad carraa kenne hubee. Barsiisaa Ahmad carraa kenne. Baay'ee. Barsiisaa Ahmad Bobaa. Barsiisaa Ahmad dubbadhaa ishee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifama naa Waalaikum godhaa. assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama amantaati namni kuni, namni amma bu'e kun barsiisaa amantaa erga ta'e seeraa fi naamusaan kabajaan nama kabajaa haasa'uudhaa qaba. Okay? Barsiisaa amantaa ta'ee haasaa duriyyeen mandara keessaa machooftuun mana farshoo fi araqee ittiin haasofne dhufee nama 8000, 800,000, 8000 ol irratti haasa'uudhaan qabu. Okay? So haasee nuti naamusaan haasa'a yoo ta'e, kabajaan haasa'a yoo ta'e haasa'u. Yoo kabajaa hin haasa'u ta'e immoo bakkeetti baastanii onnoo gochuu dandeessu. Normally namni amma miliyoon dirribaatiin nyaata nutu akkati nyaattu si godhe jechaanii jiru kuni ofii isaatii biyya Awurooppaa jiraata. Biyya Awurooppaa jiraatee miskiina waan qabne irraa maallaqa guuree, okay, nama hannaan jiraachaa jiru namni kun. Har'a garuu qoma isaa dhiibee gaafa miliyooniin nyutu nyaata akka nyaattu si godhe jechaa jiru kun miskiina qaamni isaa hir'uu ta'e irraa TikTokii birrii muraasaan bitee maallaqa irraa bisan hundayyuu nama hin kaffalleefidha. Garee wangeelaa jedhee kan baatee deemu kun guutummaan guututti maallaqa miskiinaatiin kan banamedha, by the way. So namni kun moraalii kamiin miliyoon dirribaa arrabsuu danda'a? Moraalii kamiin nama kamuu arrabsuu danda'a? Kanaafuu miliyoonitti dubbachuun dura, nutti haasa'uudhaan duratti maallaqa miskiinaa, maallaqa nama dhukkubsataa sanaa hunda haa galchu. Ergasii booda immoo nu wajjin haasa'u kanuman jedhaanii dhiifama. Waan inni jedhe irratti waan nuun jettuu qabdu dhiifamaa wajjin. Eenyudha? Ana dabarre? Ee. Ani waan biraaf miti kan hin seene. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu. Wassalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani waanuma xiqqoo tokkodha. Waa'ee gargaarsaa, waa'ee maalii caalaa obboleessa keenya wanni eenyunni kun maqaan isaa miliyoonii. Anaaf gaafa islaama arrabsu sirrii miti, gaafa kiristaana arrabsu sirrii miti. Nama arrabsu eenyuun hin deeggaru. Eenyuun iyyuu jechuudha. Amantaan kamiyyuu arrabsamuu hin qabu. Amantaan kamiyyuu kabajamuu qaba. Arrabsi jedhanii namoonni arrabsiisanii fi muslima ta'anii namoonni arrabsi jedhanii yoo arrabsiisan ana biratti fudhatamuu hin qabu. Kiristaana ta'anii dhaqiite amantaa kan arrabsii yoo jedhan ana biratti fudhatama hin qabu. Abbaa fedhe haa ta'u. Amantaan kamiyyuu kabajamuu qaba. Kun seera islaamummaan heeraa fi seera isaatiin nu seeredha waan ta'eef jechuudha. Tokko kana. Inni kan biraan miliyoon siifidha dhaamsa kan hin dhaamu. Gadi bahi, dhakaa baadhu. Nama hin kadhatiin asirra teessee na gargaaraan jedhiin, dhakaa baadhu, qansiraa hojjetadhu jiraadhu. Gargaarsi nama waa tokko waan sii godhu hin qabu, waa takka waan sii jijjiiru hin qabu. Namni sii godhee deebe ittiin si arrabsa. Fakkeenyaaf kunoo fakkeenyuma gaarii, fakkeenyuma tokkoon sii kaasa. Ati kaleessa namaa maaloo nyaattudha fuunee nama si goone fuunee akkas si goone si jedha. Boor immoo waan biraa kana caalu jedhee si arrabsa. Boor obboleessoo mana godhatta, haadha manaa godhatta. Jireenyi kee kun hin jijjiirama. Ati boor abbaa qabeenyaa Elon Musk faa caaluu dandeessa. Si galee zeeroo marraa ka'ee namni zeeroo miti, negative irraa ka'e, zeeroon illee lakkoomsa gatii qabudha. Negatiivni garuu gatii hin qabu. Daka sanaa ka'ee namni boor bakka guddaa ga'uu danda'a. Si galee ilmoon kee boor waa'ee kee wanta hin taane akka hin dhageenyeef waan namaan eegin. Humna qabdaa, dhagaa falaxi. Yoo namni si gargaaruu barbaade publiciin ituu hin taane, gargaarsa publicii bu'aa isaa agarteettani maadha faayidaan isaa? Mubaarakiin maal jedhanii sarrabsu? Fakkeenyaaf gargaarsa miliyoona meeqa si gargaarree jedhu, miliyoona meeqa sana keessa baay'ate waan miliyoona tokkooti galee dhukkubsattu amma ituunni kee mistakeii tokko dalageeti nuti akkas sii godhee, nuti dhukkuba maaliirraa si fayyisee, ati kadhattuu miti, ati akkas miti, ati akkas miti. Anamma ituu du'uun namaa eeyyamama ta'eeti fuuldura namaa dhaabbachuurra of ajjeesuun filadha. Hin danda'amu malee. Fuuldura namaa dhaabbadhee namaa waa kadhachuurra jechuudha. Kanaafuu namoonni sammuu kee tuqu si xiqqeessu waan ta'eef akka namummaatti sitti himani kana akka namummaatti tokko. Akka Islaamaatti nuti nama kanan gargaarra gaafa jettan, dhaqiitii warri kaleessa sababaanni dhaqee amantaa sanatti dabalameef gargaarsa godhan sun kaleessa godhanii arrabsiisanii, nuunis amantaan keenya akka inni nama arrabsuu fi nuti gargaarsa gargaarraa jechuu fakkaata waan ta'eef, gargaarsi Miliyoon musliimoota ni ilaallatu. Maqaa muslimaatiin namni gargaartu yoo jiraatte galata dhabi. Akka namummaatti, akka dhuunfaa kootti, Miliyoon fudhatte fudhachuu baatte siif gargaarsi hin barbaachisu. Dhaqii dhagaa cabsi. Qansiraa hojjedhu jiraadhu. Fuuldura namaan dhaabbatini. Rakkataa dhadhabaa meeqati jira. Namoota akka obboleessi keenya Ahmad, barsiisaa Ahmad kaase sana, dhaqaati namicha nama qaama hin qabne, naafa hin qabne sana TikTokii isaarraa fuudhee akkas godhe jedhamu sana, nama sana faa gargaara. Rakkoo hin qabu. Akka Islaamaatti gargaartani, akka maalitti gargaartani, kunoo namoonni gargaarsa haqa godhatan namoota akkasiidha. Ati immoo Mubaarak ajandaan gootu waan akkasii tu waan akkasii ajandaan ta'u ta'ee baay'ee bareedaadha. Maasalaam. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Tokkoffaa irratti ustaaz, ajandaa gochuuf osoo hin taane, mucaatu amantaan Islaamaa irratti akkas jedha, amantaan Islaamaa akkas jedha jennaan dhugaadha. Akka nama tokkotti immoo na gorsi, yoo nan balleesse na gorsi malee, tarkaanfii akka sanaa gaafa hidhaa irraa booyyee mucaan kun dhufee kunooti as jira. Yoon balleesse, akka amantaa Islaamaatti yoon sitti balleesse, anuu kana booddee hin balleessu, akka obboleessaatti na gorsi. Waan tokko hin beekuu naan jedhe, isa tokko natti kennate Rabbii gaditti. Jennaan ishii amantaa barbaadde qabaadhu, akkuma warra kaanii wajjin hin jiraadhaa jirutti si wajjin hin jiraadhaa. Garuu amantaa tokko hin qeeqin, hin arrabsin, deebite miti amantaa keenyaa miti, amantaa keetuu hin arrabsin. Kana booddee calluma jedhee amantaa keetiin jiraadhu, amantaa kootiin hin jiraadhaa. Wal kabajnee, warra akka amantaa walitti bu'uuf mikinaata ta'u otoo hin ta'in, warra akka amantaan nageenyi gidduutti bu'uuf mikinaata ta'u qabnaa waliin jennee, tolee waliin jennee jirra. Hadda gadi ba'ee moo kaleessa waan ta'e dubbateennaan itti banee keetanii, viidiyoocha itti banee keetanii gorsaa jira. Akka carraa waajiin dhufee waan dubbate waliin dubbatanii walitti ka'anii malee, kuni dhimma ajandaati miti. Dhimma inni na gorseedha irratti gorsaa jira malee ajandaadhaaf miti, ustaas. Kristinoo. Galatoom. Wantichuma yuun dheeressiin jechuu barbaadeen ayeemu beeku. Ish. Thank you. Miliyoon dhageessatti miti, waan ustaas Ahmad jedhanii dhugaadha, namni fayyaa qabu tokko. Ishi. Itti himaa kun, itti himaa, dhaggeeffadhu. Rakkoon hin jiru. Thank you. Ustaas Ahmed, galatoomii. Ani jechuudha humna dhabii miti. Dhaggeeffadha, isinitti hima. Humna dhabii yookaan ogummaa dhabiis miti. Haa ta'u iyyuu malee, hojiin jiraayi kan jedhamu utuu ilaalame gaarii. Ani oo isinitti toleedha hin jedhe man. Oo isinitti toleedha malee, ani humnaani kana naa godhaa isiniin hin jenne. Amantaa namaa immoo hin arrabsine. Amantaa arrabsuu keessaa baheeran. Kiristaanas nan jaalladha. Musliimas nan jaalladha. Quraanas nan jaalladha. Wangeelas nan jaalladha. Yoon amantii Islaamaa hin kabaju ta'e, amantiin kan koo kan kiristaanaan kabajamu. Yooni Quraanan kabaju ta'e, wangeelliin kabajamu. Yoon kan kaleessa dogoggoreera miti, dogoggoran kaleessa godheef immoo dhiifama gaafadhe, iddoo kaleessaatti hin deebi'u. Namni immoo anarraa baratee deebi'uu qaba. Inni kaleessa hammina yaaduuf ka'ellee gara qajeelinaatti akka deebi'u. Inni kaleessa Islaama jibbu akka jaallatu. Inni kiristaana jibbu immoo akka kiristaana jaallatu. Jaalala labsuun malee wanta biraan miti. Eenyuunis hin arrabsu. Eenyuunis loluufis karooras hin qabu. Miliyoon. Kaayyoo hin Miliyoon. qabu. Miliyoon. Musliima wajjin walii galee jiraachuu, kiristaana wajjinis walii galee jiraachuudhaan akka walii Miliyoon galaa. waa siidhaamu gaa ergamsi waame dhaggeeffadhu, ajandaasi dhaabe waan jedhaniif ustaas Ahmad ittiin tolle ta'a. Dirqamaanis immoo dhaabuun akkana goona. Dhiiseera bakka. Namoonni dhaggeeffadhu, namoonni Keeniyaa keessa jiranu danuudha. Kumaatama miti. Namoonni kumaatamni kuni siistama hojii adda addaa baafatee, inni kaan geema taphataa, inni kaan hojii hojjetaa malee hundi isaa gargaaramee jiraataa hin jiru. Ati immoo Bakka akkami? Irra darbeeran. Inaaf bakka hin gaa bakka. Akka dukkee darbi, irra darbisa bakka. Irra darba. Akkasii. Irra darbiitii hunduma keessaniif Amantii galatooma. tuqniiti. Amantii tuqnii waan sii dabalan yoo si qabaatan sii dabalanii akkas wayya. Sadaffaa tokko. Mubee jira sagaleen koo. Ayyee. Ustaaz Muhammad. Sirreeffamni jiru. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaanni cuunfaa waliigalaa kan Ustaaz Ahmad Huseenii Rabbi isaan irraa jaallatu. Yaanni an dabalu obboleessa kiyya Miliyooniif jabaadhu, Rabbi isaa gargaaru jecha yaanni an isaaf kennu, hundi hin jaallatamu, jaalala keessatti hundi hin jaallatamu, kabajamu malee. Hundi hin jaallatamu. Namni musliimaa islaamaa hordofu tokko amantii isaa islaamaa jaallata, musliimummaa ofii jaallata, isa kaaniin kabaja. Hundi ijoollee musliimaa hunda jirtan iyyuu hundi hin jaallatamu. Jaallannaan achi dhaqudha. Kanaafiyyuu tokko jaallatama, inni kaan hin kabajama. Rabbi si haa gargaaru, abshirii, jabaadhu, cimii dhaabbadhu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam harka jalaarra harka irraa caalti jedhan. Kana jechuun ishee fudhatturra ishee kennitu caalti jechuudha. Nama kennu, nama gargaaru Rabbi si haa godhu. Jabaadhu jechuu barbaada. Thank you. Galatooma. Dhageessee laa. Ilaa ilaa ilaa, gorsa cimaadha laa, dhageessee miti. Ikoo qoy gatiin Amantaa dubbadhaa. kee jaalladhu. Amantaa biraa immoo akkuma kabajaa jiru fakkeenyaaf kabaji. Ani amantaa koo Islaama jalqaba sitti hime. Amantaa koo nan jaalladha. Jaallachuu fi Amantaa amanuun biraa. tokko miti. Eeyyee. Jaallachuu fi amanuun tokko miti. Jaallachuun hin jaallatta, itti amante jechuu miti. Kan itti amantu wanta biraa. Lakki lakki lakki, akkana miti, dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu, jaallachuun.